Nama Rabbi subhaanahu wa ta'ala islaaminaadha qoma isaa bal'ise jedhe. Daawwana jiran godhan ijoollee tana. Akkas Rabbi subhaanahu wa ta'ala fahuwa alaa nuurin min rabbihi inni ifaa Rabbii isaarra jira jee duuba warra ifaa Rabbii isaarra ta'e Rabbi sinaa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ifaa je'ee yaame duba. ومن لم يجعل الله له نورا. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifaa isaan godhin namni tokkolleen kan ifaa isaa godhu hin jiru. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam innaka laa tahdi maal jee man ahbabta walaakinna Allah yahdi man yashaa. Nama fadheehu ati gartee abbaa feete qajeelchuu hin dandeessu. Ati abbaa feetee qaceelchuu hin dandeessu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Anumaatu gortee nama ifiin fadhee qaceelchaa jee duba. Osoo ka qaceelchuu dandeessu taate adeera kee Abaa Xaalib qaceelchitaa jeen jechuu. Ayaanni kun wanni irra bu'e. Si galtee ayaanni kun akkaataan irra bu'e adeera isaa Abaa Xaalib mataa gubbaa taa'eeti. Yaa ammi yaa adeera kiyya kalimaa takka. Namni gaa waliif rifataa rahimallee wal jabeessa namni kuni mataa gubbaa dhaqee taa'ee duba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaa ammi yaa adeera kiyya mee kaluma takka kalimaa takka tanii rabbi bira guyyaa qiyaamaa hujjaa ragaa itti sii ba'u mee jecha sannaajii kalimaa laa ilaaha illallah tana mee naajii jee rabbaa kiyya waa waan biraatii miti duba. Adeerri isaa qalbii keessa fadheetuma manguddoo takkaa duba tattaa'a gubbaa. Manguddoo rabbi jallisinii. Manguddoon jallannaan duba dubbiin gartee kaabbalee isoo biitti ni baddi. Shabaabaa fi manguddoon jallannaan wal fufuuti dubbiin. Akkasiin mataa gubbaa ta'anii mucaa gartee amma fiifuu udaanuu duraa fi naqin kanaafi atarghabu millata Abi Xaalib jedhaniin duba. Ayi mucaa kanaa jecha karaa Abaa Xaalib jibbi taate. Karaa warra keessanii abbaa kee fa'aa bara irra du'e adeera kee warra keessanii bar karaa kana irra du'e akkami karaa kana mucaa kanaa jecha irraa garagalta jedhaniin duba. Osoo jecha san hin jiinii qalbii keessa fadhaa akkasii gartee adeera lubbuun keessaa baate jechuudha. Hanguma sanii jecha Rabbiin irraa hulaaffiseeti dhamaluma tokko guyyaa qiyaamaa Abaa Xaalib miila jala kaayan jechuudha. Hanguma itti wal waasaniif jahannamillee duraa waa walli akka waan baaseeti. Akkasi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhamala tokko miila jala kaayanii dhamaluma sanii jecha mataan isaa falaq falajaa jechuudha. Falaq falaqii jahannam Rabbi isin irraa haa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan kiyya ganaa kitaabaan nu eeggataa kitaaba ganaa nu eeggataa beekaa. Kitaaba ta'uu ganaa kan namuu teenya obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Guyyaa qiyaamaa guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dirree qiyaamaatti dhufuu taa'u. Rabbiin dirree qiyaamaa ni dhufaa ni beektanii? Rabbiin dirree qiyaamaa ni dhufa. Dhuficha isaan malee dhufa. Maleekaalleen dirree qiyaamaa ni dhufti. Isiilleen galtee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ajajamtuudha. Si galtee salfiidhaan guyyaa qiyaamaa dirree qiyaamaa dhiyaatti. Ibiddi jahannabilleen guyyaa qiyaamaa dirree qiyaamaa dhufa. Rabbiin ni dhufa, dhuficha isaan malee dhufa. Maleekaallee ni dhufti. Ibiddilleen guyyaa qiyaamaa ni dhufa jechuu guyyaa qiyaamaa. Atoo dirree qiyaamaa san ni dheeyxe jechuu dirree qiyaamaa san abbaa kiyya. Kanarratti dhugaan lafa jiru obboleessa kiyya obboleettii tiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jireenya isaa keessatti uumaarraa wanti xiqqoodhaa maal? Mixilate. Tasii gadiitti ni jette. Wanni galtee jiru hundinuu fakkeenyaaf uumaarraa warri Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkanii fi guyyaa keessatti gartee harkaa isaa jalaa Rabbiin arshiiran jiru bakka hunda jira. Eessaayii dirree qiyaamaa dhiyaata jiru. Fakkeenyaaf kitaaba Aqiidatul Waasixiyyaa keessatti fakkeenya tokko godhe duba abbaan kitaabaa. Hoggaa kana fakkeenyi inni godhe maali jennaan uumaa isaarraa Uumaa isaarraa xiqqoon maali? Ji'a. Ji'an garree samii tana keessatti. Ammoo wanta takka taphee yoo qabdan, urjiin xiqqoon samii keessaa mul'atu tun waan xiqqoon sayin, dachiin guddoon tun urjii san biratti sumuunii fakkaattii beeka. Waan isin dhaga'uu jirtanii, urjiin asii hoggaa allaa xiqqoo fakkaattu tun yoo dachii ati guddoo tun tanaa wajji wal cinaa qabne maal jette? Laal, sumuunii bira fakkaatte abbaa kiyya. Urjii xiqqoon amata 500tii kana mul'atti. Amma dubbii sii galtee, amna ama 500tii kana mul'atti beeka. Isinirraa ol fageenya. Atuu galtee obboleessa mukuma xiqqaa tokko gubbaa ol baatee guboo nama gallaalte maal jette? Xayyaarumas gubbaa deemu kanaan hoggaa deemtee mana kanaa fi ilma namaa kan lafa gallaalte, ilmi namaa kan deemu kun ni mul'ata. Ni mul'ata. Qorqorrumaa addaattu malee xayyaaroo korbaateen rabbi sinaa korsisu tanarraa qeebalaa. Akkasitti duba yoo gartee ichi xayyaar gazee inni lafaa ol ka'u lafa sana gallaalte, lafuma tana tasararamtee haata kaayamtee jirtuu fi ilmi namaa ka deemu kun mul'atu abbaa keessa sumuunii. Kan otuu akkanaa amnaama 500 hoggaa ol deemte, urjiin ati amma asii ol agartu tun dachii tana biratti maal fakkaata? Laal, amma sii galtee, dachiin tun urjii san bira guddina jechuudha. Urjii san dachii sana irra guddoodha. Dachii tanaa fi urjii san yoo cinaa qabne maal fakkaata? Gaaf tokko asii saatalaayitii erganiiti ol saatalaayitii san ajajan, gaggaragalchiiti gaggaragali lafa tana kaasi jedhaniin. Laal, amma sii galtee, hogguu gaggaragaltee lafa tana kaafte, lafa waan hangana fakkaatu agarsiifte jechuudha. Eeysaa samii tana keessa kuttee laal, amma sii galtee, kiloomeetira biliyoona maal deemtee ichi lafa tana gaggaafte. Hogguu lafa tana kiloomeetira biliyoona meeqasiin ol deemte, biliyoonaan jee. Amna ama 500 jechuu sabaadhaan seen gaa. Mee dubbii tana laal, amna amata mee laal, dubbii tana gallallaalame, dubbii rabbi tun gallallaalu feeti. Amna amata 500, amna ama 500tii urjiin tun akkana mul'atti. Laal, amma si galtee, haati gartee muka tokko irra baateetu waan akka ittee lafa tanaan garre ha isiin amna ama 500tii akkasii mul'attu, lafaa fi isii wal cinaa qabde, lafti tun isii bira waan hin jirre jechuudha. Hoggaa kana warri rabbii samiirra hin jiru jiru, fakkeenyaaf warri rabbii samiirra hin jiru jiru uumaa irraa tarra xiqqoodhaa, fakkeenyaaf ji'a fudhadhaadhaa je. Jiinni kun Ameerikaa yoo fudhatte, warri Ameerikaa ta'u jiinni kun numan harkuu jiidha qaba. Hin agaruu? Nama hadeemu wajjis keessummaa numa deema jiinni. Haganda jiru hojii hoo numa jira. Haga biyya hin jirre hojii hoo numa jira. Ha Ameerikaa jiru nagaru. Moo isaa rafu jiran ogus. Laala, amma si galtee, asii gad deemtee yoo hargeysa dheettee hojiin maal? Achuma jira. Ati haganda raashoo jiru kun hoo asumas bira jira kana laal. Amma dubbii si galtee, asiin guttee yoo asiin moyyaalee fi asii jimma abbaa jabaa dheettee hoo suma hojii jira. Uumaa isaarraa tarraa xiqqoo maal? Ji'a kana fakkeenyaaf warri rabbiin samiirra jiraachuu wajjin wanni takka isarratti hin dhokottu. Maalayyaa ka ji'a isaa tokkana. Laalama sii galtee, jiinni isaatuu fakkeenyaaf samii irra jiraachuu wajjin, laalama sii galtee, ati ka guroo haa dhufees guroo abbaa keefaa biraan numa jira barinni jiini. Si haa odaa jiru hojii hoo numa jira abbaa kiyya, laala abbaa kiyya. Amma dubbii sii galtee laa takkitiin tunuu nama numa amsiifte jechuudha. Laalama sii galtee, gaara gandaa deemtee gaara keessa dheeyxoo suma gubbaa ifanni. Ajaa'iba qabaa bara. Laalama sii galtee, asii dheeyxee yoo biyya Gibsii dheeyxee hoo suma gubba jira, bishaan baa gubba baatoo as deebitee ganda keessa deebitoo suma gubba jira. Uumaa isaa irraa tarraa xiqqoo ji'a kana duba. Ka imaltaa wajji imaltaa, ka ganda jiru hoo wajji ganda jira abbaa kiyya. Laalama sii galtee, kana jecha kan inni wajjin jirre yoo kabiddan taate, amma ji'aami galgalee tana kan laaltan jechuudha. Laaltanii qawwee gaarii galgala laaltanii. Laalama dubbii sii galtee, kana wajji wal cinaa qabattee rabbiin arshii raamaa arshii ta'u wajjin wani takka illee isarratti hin dhokottu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala uumaa isaati. Laal amma si galtee uumaa isaati. Guddinni ji'aatii fi guddinni aduudhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala la shamsu yanbagii lahaa an tudrika al-qamaru wala al-laylu saabiqu an-nahaar wa kullun fi falakin yasbahuun wa kullun fi falakin yasbahuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aduun ji'a wajjin walitti hin buutu kaa. Aduun ji'a wajjin walitti buuti. Halkanoo guyyaa wajjin waliin laaqama? Hin laaqamu. Guyyaan halkanii wajjin waliin laaqama? Hin laaqamu jechuudha. Sa'a addaan qaban wa kullun fi falakin yasbahuun. Cuftummaan isaatus maal deema? Sarara isaa irra deema jechuudha. Laala amma si galtee. Kun amma waan amantii tana guutuu amansiisu jiru. Waan gartee warra amanuu dide hunda gara amantii oofu jiru jechuudha. Yoo walin naqina jedhe walin naquu hin danda'an. Rabbiin Quraana keessatti ammatti 1445 dura laala amma sii galtee waa'ee pilaaneetaa kana dubbate. Aduun ji'aa wajjin wal hin xuyxu. Guyyaanoo halkanoo wajjin wal hin tuqu. Halkanoo guyyaa wajjin wal hin tuqu. Wa kullun fi falakin yasbahuun. Cuftummaan isaatu sarara isaa irratti maal ta'a? Bobbahee galaa jedhu. Cuftummaan isaatu sarara isaa irratti maal ta'a? Bobbahee gala jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walidhaa kanaaf ummata islaam naaf isinillee warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala jedhamataati illee Rabbi nu haa godhu. Amantiin islaamaa amantoon fedhee waa ta'u. Amantiin kiristaanaa amantii islaamaa malee amantiin biraa maqaa namni baasee yaamamte. Maqaa abbaa isii baaseetiin yaamamte beekaa. Amantii islaamaa malee amantiin tun mee akkamitti amantii aalamaa taate? Amantiin tun akkamitti amantii nama hundaa taatettee yoo qabatu taate amantii islaamaa malee amantiin biraa nama isii yaameen baafamte. Kiristaanummaan Yesuus Kiristoos irraa fudhamte qofa qabadhu. Laala amma sii galtee kiristaanummaan eenyurraa fudhamte? Abbaa isii yaamtee hin baafamte. Laala amma sii galtee amantiin Budiizimiitis amantuma feetee fudhadha. Abbaa isii tana baase nama baase qabdii isiin tun. Abbaa isii tana baasee waamamte jechuun isiin. Laala Rabbi subhaanahu wa ta'ala abbaa kamii yaamamte? Abbaa isii tana baasee yaamamte jechuun isiin. Abbaa isii tana baasee yaamamte. Amantiin kiristaanummaatis amantummaan feetee taas jirtu ortodoksiinis abbaa isii baasee yaamamte. Amantiin islaamaa immoo islaama jettee yaamamte. Hiikkaan islaamaa kun laala amma sii galtee hiikkaan islaamaa kun qaalii rabbiin hogganamuudha. Qaalii rabbii godhuudha. Laala amma sii galtee silmi yaamtee yaamte maqaan sii ifiifuu udkhuluu fi silmi kaafa. Silmi jechuun mataan sii shilmiin jenne beekte. Silmi udkhuluu fi silmi kaafa. Rabbiin islaaminaa keessa qaama guutuun seenaa. Silmi jechuun mataan isaa nagaya jechuudha. Islaam jechuun hoo nagaya jechuudha. Nagaya kana Amaarri Iraan irraa ittiin hajamu irraa durooma Amaarri. Oromoo irraa duroomti. Guraagaan irraa duroomti. Biyya Ameerikaa jiru irraa durooma. Amantiin Islaam jedhamtu mataan siituu maal jechuudha? Nagaya jechuudha. Kanaaf amantii namuu hundaa taate jechuudha. Amantiin biraa maqaa nama isii baaseetiin waamte adda lala dubbita. Maqaa nama isii baaseetiin yaamamtee waan baafamtee qabdi waan deemtuuf qabdi. Ammoo maqummaan siituu Islaama jedhamee guyaamamu laalma seerte nagaya kana abbaan fadhe irraan duroomu. Mataa isaa keessatti ka kiristaanaatis nagaya itti haajamu. Laalma sii galtee karaboo nagaya itti haajamu. Hataa'oo nagaya itti haajamu. Hadeemoo nagaya itti haajamaa jechuudha. Nyaanni gartee galala kun maal itti haajama? Nagaya itti haajama. Haadha mataatii haadha manaatii wajjin mataa lafa kaa'unoo nagaya itti haajamte. Kanaaf nagaya kana namni irraa durooma. Kanaaf amantiin islaamaa amantii nama hundaa taatee jechuudha. Hiikkaan isiitoo hoggaa gartee salaamata baafattu assalaamu alaikum wa rahmatullahi salaata irraa gofitu assalaamu alaikum wa rahmatullahi nageenyi rabbi sirratti haa jiraatu mirgatti bitattoo nageenyi rabbi sirratti haa jiraatu hoggaa wala garanoo islaamni assalaamu alaikum laala amantii islaamaa tana abbaa kiyya. Kanaaf warri gartee amantii tana waa xiqqoo kitaaba honna eegje amanu baattullee amantii wal barii jedhan. Lala yoo amanu baattillee maal? Isii tanaa wajji wal bari. Isii tanaa wajji yoo wal barte sin dhiisisiftu jechuudha. Eebutti dhumta jechuudha. Laal amma si galtee jaartiidhaan jaarsa miidhin jettiin. Jaarsaanoo jaartiin miidhinii, ilmoonoo abbaadhaaf tola oolii. Laal amma si galtee abbaan kun eenyu irratti humna fixate? Abbaan kun eenyu irratti humna fixate? Ilmoo irratti. Ilmoo tun osoo guddisuuti. Kanaaf amantiin Islaamaa eenyu bakka kennite? Laal haadha abbaadhaaf bakka kennite jechuudha. Amantii Islaamaa amantii dhugaa tokko hin laal. Laal amma si galtee haadha gartee inni gartee hedduu tajaajila isaa kennite hoo abbaara caalchisee laal. Haqa moo haqaa miti? Haqa jechuudha. Kana gaffa geessitee gulaalte amantiin teenya waan dhugaa dubbatti. Habbaa takka namni isii keessa gad seene piroofeesara amansiisaa jirti. Ati ammoo hamaammat laal gartee haaree deebitee tamasgiin ni galaan jijjiiramini. Laal amma si galtee ati hadur Mahammad si galtee amantiin Islaamaa tamasgeenuu Mahammad jijjiiruu jirti. Ati hadur Mahammad kun ammoo tamasgeen ni galaan jijjiiramini dhaamsa kiyya abbaa kiyya. Amma dubbii si galtee amantiin Islaamaa hadur tamasgeenuu maal godhu jirti? Mahammad godhu jirti. Ati hadur Mahammad kun tamasgeen ni galaan jijjiiramin abbaa kiyya. Laal amma si galtee adeemsa keessatti, uffannaa keessatti, waa hunda keessatti, nyaataa dhugaatii keessatti, rifeensa keessatti illee tamasgeen harkaan jijjiiramin ijoollee teenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.